Hoogganoota qabsoo bilisummaa Oromoo keessaa tokko kan ta'an Obbo Jaarraa Abbaa Gadaa dilbata darbe bitootessa 3 bara 2013 du'aan addunyaa kanarraa boqotuun ni yaadatama. Seenaa saba Oromoo keessatti sabboontota bilisummaa sabaa fi mirga abbaa biyyummaa uummata Oromoo kabachiisuudhaaf qabsoo eegalan keessaa Obbo Jaarraa Abbaa Gadaa tarree duraa irratti argamu. Obbo Jaarraa Abbaa Gadaa Oromiyaa Bahaa Harar Konyaa Gaara Mul'ataa Kurfaa Callee bakka jedhamutti kadhalatan yoo ta'u umrii ijoollummaarraa kaasuudhaan qabsoo Oromoof nama of kennee fi sababa kanaanis ari'atamuu hidhaa fi dararaa suukanneessaan adda addaa kan irra gahe ta'us hanga lubbuun isaanii addunyaa kanarraa du'aan dabartutti falmaa osoo lakkifne tattaafachaa nama turedha. Obbo Jaarraa Abbaa Gadaa hooggana fidoo fi akkasumas dura taa'aa ulfoo turani. Obbo Jaarraa Abbaa Gadaa of biraa dhabuutti yoo gaddineyyuu jireenya isaanii keessatti qabsoo bilisummaa Oromoof gumaacha isaan godhan jireenya sadoo lakkisanii sabaaf of wareeguu, jireenya fakkeenya ta'u jiraachuu, waliigala wareegama isaan kafalan gammachuudhaan yaadannaa ayyaaneffannaa. Xurree isaan saaqan karaa irra deeman hawwiif fedhii isaanii waa hunda caalaa immoo gumaacha isaan qabsoo bilisummaa Oromoof gumaachanii fi wareegama isaan kafalan wal yaadachiifna. Gumaacha hiriyaan qabne kanaafis akka Oromootti kabajaa guddaa qabnu mul'isuudhaaf jaarmayaan hawaasa Oromoo Waashingtan DC bitootessa yookaan Maarch 9 bara 2013 maqaa goota Oromoo Obbo Jaarraa Abbaa Gadaatiin sa'a 5 irratti qophii yaadannoo qopheessee jira. Qophii kanarratti Oromoonni Waashingtan DC fi naannawasii jiraattan irratti argamuudhaan kabajaa fi jaalala goota Oromoo Obbo Jaarraa Abbaa Gadaaf qabdan akka mul'iftan yaamicha lammummaa isinii dabarsina. Bakki qophii yaadannoo mana hawaasa Oromoo Waashingtan DC 6212 daandii sadaffaa gama kaaba dhiha Waashingtan DC 21111. Odeeffannoo dabalataaf 222 234 51 bilbila. Qabsaawaan ni kufaa, qabsoon itti fufa. Dabru saati baay'een gaddaa Oromoon nama jagna gamna tokko dhabde namni ilma namaa ta'ee the highest form of sacrifice kennuu kajeelu sana ka kennan keessaa Jaarraa Abbaa Gadaa tokkoffaadha. Obbo Jaarraa Abbaa Gadaadhaa nama seenaa dheertuu jajjabduu talakkoo isa hin qabne qabu. Umrii dargaggummaatiirraa haga manguddummaatti sabboonaan onneen isaa qabsorraa abdii hin mudhatin du'a namarraa hin oolleen fudhatamuun lammiiwwan Oromootiif adda gadda guddaadha. Nama jayna murataa waan jedherraa hin deebine ka waan dubbate guutu ka waan takkollee yaada isaa taqabsoo ummata Oromoo akkasiin bilisummaa fiixatti baatutti yaadu. Jaarraa Abbaa Gadaa nama akkasiiti. Jaarraan sooressaa fi barsiisaa ture. Jaarraa Abbaa Gadaa seenaan isaa hordoftee dhugumattuu fakkii qabsoodhaati. Fakkii wal'aansoo fakkii qabsoodhaati. Gadda guddaadha. Anis akka nama tokkootti akka faamiliittis nin gaddaa, akka dinqisiifataa isaattis akka hordofaa isaattis nin gaddaa. Oromoon Jaarraa Abbaa Gadaa akka nama innis akka duu beekamaadha. Ammoo Jaarraa Abbaa Gadaarraa waan dhaalluutu jira. Oromoon gadduu qofa osoo hin ta'in gadda kana keessa Jaarraa Abbaa Gadaarraa qabsoo dhaaluu qabna. Seenaan isaa waan nu barsiisutu jira. Generationiin waan itti inni du'e sun qabsoon Jaarraa Abbaa Gadaa itti wareege sun akka lafatti hin hafne wanta fi gaachana isaa dhaallee qabsoo inni nu taraare san jalqabe san fiinxaan baasuudhaaf irratti hojjechuudha qabna. Duuti Jaarraa Abbaa Gadaa tun juuza tokko banuu qabdi jeetii yaadani.
har'a rakkoon qabsoo Oromoodhaa addaan faffaca'uudha. Kun kaan irra duulee diina gargaaruudha. Kana ajandaa godhannee mee du'a sooressa keenyaa kan sababa godhannee jaarmoonni fi namoonni beekamoon Oromoo wal geenyee marihannee sababuma kanaan illee xurree daandii gam tokko taanee irraa aanu tokko saaquudhaaf nu mijjaa jeetii yaadaani gadda keenya bifa kanaan yoo ibsine gaarii jeetii yaadaa. Abbootiin keenya darbaa jiru. Wanni isaan hin darbine ganuu wanni bara baraan jiraatu Oromoo Oromiyaa maappii addunyaarra kaa'uu danda'anii jiran. Abbaa biyyallee ta'uu baannu biyya akka qabnu biyya teenya jedhamte talagaallee nu amane akka jaaramtu godhuu dandeenyee jirra. Afaan kaleessu uffatamu sun akka nu deebi'u godhanii jiran. Karaa guddaa karaa bal'aa nu baasanii jiran. Karaan kun garuu karaa xumuramee miti. Galma gahuudhaaf abbaa biyyaa ta'uudhaaf abbaa saba ofiitiin boonu ta'uudhaaf qabeenya ofiitiin ittiin fayyadamanii biyya ofii misoomsuudhaaf karaan ammallee dheeraatu hafe jechuudha. Jaarraa faarsuun kophaatti bu'aan qabu, Taaddasa faarsuun kophaatti bu'aan qabu, Baaroo faarsuun, Guddinaa faarsuun kophaatti bu'aa akka hin qabnee fi hoggaa isaan yaadan hundumaa'u isaan kabajaa bara baraa kan itti godhuu dandeenyu karaa isaan eegalan kana yoo bakkaan geenyu taate karaa isaan eegalan kana yoo daran bal'ifnee ibidda isaan qabsiisan kana daran bilbilsinee bobeessinee yoo ummata saniif ifa, ummata saniif humna, ummata saniif haqa akka deebisiifnuuf yoo taate bara baraan siidaan isaanii jiraachuu danda'a jechuudha. Bara baraan yaadataman jechuudha. Bombatu seenaan kee biyya toobar maalummaan kee inni qabeenya keenyaachuu seenaa kan kee